Ararri Waaqa isiniif haa baay'atu. Amma dhumaatti na dhaggeeffadhaa viidiyoo kana. Innaa namoota na wajjin dadhabdanii na barsiisuudhaan gatii na wajjin kaffaluudhaan turan ispoonsoroota naa ta'anii namoota na sappoorti na godhan isaan kana galateeffachuun barbaada. Sadarkaa jalqabaa irratti Waaqayyoo baraa fi jireenya keessan haa eebbisu jecha haadha Soosii yookaan Masii Waaqayyoo bara ishee jireenya ishee haa eebbisu. Gatii guddaa na wajjin kaffaluudhaan nama Waaqayyoo na kadhachuudhaan na bukkee dhaabbachuudhaan waan hundumaatiin na bukkee dhaabbattee sappoortii na gochuudhaan hojii Waaqayyoo kan na hojjechiiste Waaqayyoo bara ishee jireenya ishee eebbisu. Mana barnootaatti kallattii kamiin mana faana dhagatii kaffaluudhaan kan dhaabbatte Waaqayyoo isin haa eebbisu jecha. Akkasuma obboleettii hojjegaas immoo Masii Fissaa Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisu. Eebba lafarraa eebba waaqarraa nyaadhu darbii deemiin qabamin siin jecha. Akkuma kana namoonni na wajjin dadhabdan Armeen Soosii na wajjin dadhabuudhaan yeroo dhukkubsadhu na wajjin deemuudhaan mana yaala na yaalchuudhaan hedduu na wajjin dadhabaa turte. Akkuma kanallee mana barumsaa na barsiisuudhaan na wajjin dadhabaa turte. Waaqayyo bara kee jireenya kee umurii kee eebbisu. Akkuma kanatti dadhabdee na barsiistee sadarkaa kanaan na geessee Waaqayyo erga gaafa walitti dhufnee kaasnee otoo nan nuffiin otoo fuula natti hin badiin otoo jecha natti hin badiin na kabajuudhaan na bukkee dhaabbattee Waaqayyo mana kee jireenya kee gaa'ila kee tajaajila kee umurii kee hundumaa eebbisuun jecha. Akkuma anaan na barsiistee Waaqayyo dhala kee barnoota gaarii kallattii gaariidhaan na barsiisuu bantii Waaqayyo sirratti banamu obsaaf amantiidhaan na wajjin ta'uudhaan waa hedduu na duukaa taate gooftaan koo bara kee jireenya keessan haa eebbisu. Namoonni na wajjin hojii Waaqayyoo hojjechuudhaaf akkasuma na duukaa dadhabdan ijoolleen onlaayinii irra jirtan ijoolleen lafarra jirtan Dookter Margaa akkasuma Dookter Gazuu akkasuma luba Dookter Gammachiis akkuma kana Waaqayyo isin haa eebbisu. Luba weellisaa dur weellisaa akka turan amma garuu lubummaadha kan jiran Waaqayyo bara isaanii jireenya isaanii haa eebbisu. Dhalataan Ajjootii Waaqayyo bara isaanii haa eebbisu jecha. Barri jireenya isaanii eebbifamu akkasuma addunyaa ka jedhamu Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisu lallaba keetiin baay'eetti jabaadheeraa barsiisota koo nu barsiistan 4 kiiloo jiraattanii Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jecha umurii keessan haa eebbisu jecha. Egaa amma eebbi koo qaqqabee yeroo ammaa kana guyyaa kaleessaa suura kaane suura eebbaa kaaneerra Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebba lafarraa eebba waaqarraa nyaadhaa. Darbaa deemaan qabamiina milkaa gooftaan koo isin haa milkeessu. Ammas kanneen nu wajjin dadhabaa jirtan akkuma kana Soosii akkuma kana Burtee akkuma kana namoota hedduun keessan kanneen nu wajjin dadhabdan Jiituu akkuma kana kanneen nu faana dadhabaa turtan akkuma kana Daroo Keeboo asirra akka jirtan ijoolleen keenya dur